This is KK English tutorial class presenting by Miss Ahad. How are you, students? I'm fine, thank you. And you? How was your weekend? Is that good? How was the exam? Okay, thank you. As you know that in the previous lesson, KK Afan Oromo tutorial class gave you some important lessons in Afan Oromo in Amharic. So this is unique class, which is only English, presenting by English. For 5 sessions, stay with me. Let us begin today's lesson practicing pronunciation. When we pronounce something, we focus on vowels. Vowels they have a great role on pronunciation, you know that. So as primarily, vowels they have short vowels and then long vowels. Let us consider some examples here. Short vowels, visits, cats, top, sit, sun, cap, dog, dot, rat, right, late. So these short vowels, they have only one single vowel letter. Long vowels, they have 2 vowels, either 2 similar vowels or different vowels. Here is it. Cook, brew, door, cook, house, boat, goat. We have extra another word. So short vowels, when we consider here, they have what? They have 2 vowels. Egaa barattoota yeroo darbee keekee barnoota afaan Oromoo yeroo adda addaatti afaan Oromoonis afaan Amaariffaatiin sin barsiisee ture. Amma immoo kutaa 5 keekee Ingiliffaa barnoonni akkaataa kanatti qabiyyeewwan murteessoo ta'an irratti xiyyeeffachuun haala tiitooriyaaliitiin sinii kennuu jalqabeera. Kanaaf baay'ee waan hordoftaniif galatooma. Har'a jalqabuuf egaa har'a waa'ee short vowel, long vowel kana jalqabnee jirra. Egaa Ingiliffa keessatti yeroo dubbisnu baay'ee murteessaan warra kana jechuudha. Warra kana jechoota Ingiliffaa qubee dubbachiiftu tokko qeenxee yoo taate gabaabsinee dubbisna jechuudha. Asiinis akkasuma laala. Asirratti yeroo long vowel ta'us immoo long vowel yeroo ta'u immoo dheeressinee dubbisna afaan keenya keessatti jechuudha. Afaan keenya keessatti jechuudha. Argitanii? Book, broom, door, house, boat, goat. Argitanii barattoota? Kanaaf yeroo dubbisnu yeroo hunda yeroo shaakaluu qabna jechuudha. Yeroo shaakallutti isa kana maal goona yeroo short vowel gabaabsineeti. Wanni jenna jechuudha. Egaa qabiyyee keenya har'arraa short vowel fi long vowel adda baastanitti jedhee yaada. Through our today's lesson, I think you identify which one is short vowel, which one is long vowels. Thank you for listening.